Tolee duraan dursa maqaa keessan akkasumas iddoo irraa dhuftanii Waaqayyo gooftaan waldaa burqaa jireenyaa addunyaa lafa kanatti maal isiniif godhe isa isin gargaare Waaqayyoo fi saba Waaqayyoo irratti gaggabaabsitanii dhugaa baatu. Maqaan koo Zalaalam Dhufeeraan jedhama. Bakkan irraa dhufee Najjoo Alaltuuti. Yommuun nufutti amma mucaa koo Iyyaasuutu asitti eebbifama. Yeroo baay'ee abbaa firoomsaa bira taa'ee maal jedhee iddoo daara isaatti daara baasanii iddoo rakkina isaatti bukkee dhaabatanii baqqee wajjin gargaaranii barumsa isaa xumursiisan. Gaafa barumsa isaa xumuru mucaan kun akkoo kottu na ilaali. Kottu ijaan na arginaan jedhe. Jennaan inni mana kooti ka'e. Diinni isheen sida na loltu garuu dhaabin dhaabbanne na duukaa darbatani habdataanii rakkina garaagariin mana isaa gadhiisee deemeera. Ani immoo mucaa kun dhaqee jaaladhee ka'e. Yommuu nufutti adda naga'een eebba mucaa kanaa sanbat duraa dhannee wajjin eebbifamnee wal jajjabeessinee dhumaa wajjin eebbifamnee galle. Galgala yommuu galutti ilkaaniin na qabe. Yommuu ilkaaniin na qabu nan dhiphadhe nan noffadha garuu sanbata guddaa kanaan ooleen dafinoo mucaa koo baqqee mana qorichaatti na geessite. Dhaqeen ilkaan kana lama buqqifadhe ilkaan fayyaa waan tokko hin taane. Ammuun buqqifadhu sammuu koo kana na nyaate na dhiphise. Inni buqqa'ee nan qabbaneessine nagaan arganne isheen ufumaa birrii dhangalaaftee nan galee deebee yoo galutti abbaan firoomsaa faanaaf kadhatan. Yommuu isaan naaf kadhatan inni marrummaan koo keessaa na nyaatu inni nagaa na dhoowwatu yommuu sana na keessaa godaani. Haalleluuyaa! Yesuus Kiristoos gooftaadha. Amma harka isaanii irratti on fayyee attamitti immoo deebi'ee gala jedhee yawuu yaadutti hiin koo mana geessee deebita malee armeen koo na eeddi jedhe mucaan kun nan gale. Yawuun galutti ammas achitti na dhukkube. Dhugaa bahuu hin dandeenye jechuudha. Laqamtee nan deebi'ee dhufe. Waaqayyo haala naa mijeessi. Akkan lafa sanarratti dhaqee dhugaa bahu. Akkan sagalee kee dubbadhuuf ati haala naa mijeesse dheen imimmaaniin fuula Waaqayyootti boo'e. Amma maali manni Waaqayyoo waliin caalu. Dhaqeen laqamtetti dhugaa baha dhugaan dhosse kanaafan dhiphadha jedheen qeesii tokko bira dhaqe. Yommuu naqu hiin koo dhaqi waraqaa ragaa waldaa kee irraa fidadhu naan jedhe. Ragaan koo Yesuus Kiristoosidha. Haalleluuyaa! Amma inni na waame dadhabaa miti. Aanoo yaa Waaqayyo haala naa mijeessa jedheen dhiisee mana mucaa kootti deebi'ee galee nan taa'e. Akka 12 yommuu turu baqqeen kottu naan jette. Silayyuu anoo achi dhaquuf hin yaada qaba. Anoo achitti sagantaa qaba. Waaqayyo achitti na fayyise. Mucaa koo Waaqayyo achitti gargaare. Dhaqee waldaa isaaniitti dhugaa baadeen sagamte nan ka'e nan dhufe galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Amma yommuu nufutti addinatti ammas nagaan argadhe. Taa'een keessa kootti torban irraa dhugaan baay'een atuun hin himatin immoo maal jedheen dhugaa baay'een dhuga ba'umsa kana fuudhee galee amma kanaafan Waaqayyoon galateeffadha. Waa'ee Iyyaasuufis Waaqayyoon naa galateeffadha. Waan an fayyeefis Waaqayyoon naa galateeffadha. Haalleluuyaa! Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Meera hajii kana Waaqayyo saa eebbisu jedhame. Waaqayyo saa eebbisu. Ayyaana isaa siif habaayisu. Amma dhumaatti jabeesseessa. Kan dhala kennu saaga wedha. Haalleluuyaa! Baay'ee dhiphatan, baay'ee rakkatan mucaa koo Iyyaasuu daara isaatti daara baasanii dhiphina isaatti bukkee dhaabatanii haati hin gargaarre abbaan hin gargaarre eebbisanii eebbaan ga'an kana Waaqayyo kan keessaniin isin haa ga'u jedhame. Haalleluuyaa! Baradiyaa Roosmandiyaa Jismandooriyaa Waaqayyo jabaadha. Haalleluuyaa! Yommuu dhukkubfattan Waaqayyoon kadhadhaa. Ani waldaa kootti yommuu biyya jiru dhugaan ba'a dhugaadha. Ayyaana waggaatti dhugaadhumaan ba'a. Tokko dhugaa Waaqayyoo hin dhosu Waaqayyo na waameera sababii ta'eef. Mucaan kun beekti biyya keenyatti baay'een iddoo aarsarra naanna'a. Garuu diinni namaan ciiftu yommuu dhukkubfattan Waaqayyoon kadhadhaa. Yommuu fayyitan immoo Waaqayyoof galata galchaa. Haalleluuyaa! Inni nu waame salphaa miti. Inni si waame salphaa miti.
waaqayyo gooftaan maccaa isinaa eebbisu ayyaana isaa sibiifa baay'isu dhuga baatuu isaa isinaa godhatu galatoomaa waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu amma dhumaatti jabeessee sinaa dhaabu. Obboleettiin keenya maqaan ishee akka jedhamu akkasumas eessaa akka dhufte waaqayyo gooftaan immoo waldaa burqaa jireenyaa addunyaa keessatti maal akka isheedhaaf hojjete isa ishee gargaare waaqayyoo fi saba waaqayyoo duratti dhugaa baati. Lawan dhufee waldaan keessa jiraadhu waldaama burqaa jireenyaati iddoo kanaa jechuudha. Jalqaba lola guddaa sirratti kaa'anii tuma saba keessa deemanii raajannatti raajan turan. Lolli guddaa sun irratti ka'ee amma guddaatti irratti deemee alaqaama mazmaraatiin jechuudha. Baay'ee xinnoo amaariffa kanan beekun ture amaariffaan baay'een dhiibaman ture xirjitiin hojjedhu keessatti jechuudha. Achi booddee dhuftee mootummaa hojjechiistu alaqaan hojjechiise isheen gara siyoosii barachuu deemte. Gaafa isheen siyoosii barachuu deemtu alaqaan irra dhuftu kun immoo nama amaariffa beektudha. Hin dhuftee hojii 30 si hojjechiisuun mirgan qabaa naan jette. Yaa waaqayyo maal jettanii dhaggeeffadhee dadhabeen lola kaasu gaafa lola kaasu biirootti na fudhatee galee namicha alaqaasu biiroo nageessee ka'eetu hojiin hojjetta garuu maaliif obsa dhabdee naan jedha ture isa isheenii akkan ari'amuuf godhan turani jaroota 2 turan inni immoo na gorsee deebiseetu qancabarra ji'a tokko teessaa naan jedhe waaqa addaamuu wajjin jirtu iddoo kana naa laatteettaan jedhaan ture waaqayyoon achi deebi'een dhufee raajii addaamuutuma saba keessa deemanii lola sirratti ba'ee nan waaqayyo jira nama gidduu kana waaqayyo balaa wayyoo shan arga ofirratti beekta namni kuni sammuu keetti si qabate sammuu keetti si qabate balaa jala waaqo si baase beekta sammuu keetti si qabate waan kun baay'ee masa dhibbisaa yaadiin makiinaa jala galtee of argite waaqo si baase jirta akka kee kaas sida kottu sirriidha maal ture Eche, guyyaan sun guyyaa xumuraa ture waaqayyootu didi. Harka abiddanfate tokkotu makiinaa kan akka yeroo isheen diddu makiinaa yeroo diddu fuuldura ishee qabanii duubatti gaffa miti akkuma kanatti godhee maqamee dhaabe. Kanaaf ishee kana makiinaa kana gidduu godhatti qabee dhaabe. Makiinaan sun humni paaworiin isaan dadhabe. Du'a baay'ee oolchi waaqayyoo. Harka kee lamaan harka korra kaa'ee du'i konsaan isaanii haa ta'u. Inni mucaa kana dhiiga ishee dhangalaasuuf itti daldaltee itti bitamte salphan lafa jirtu carree bidda waa konsideera. Haadholle sos. Ena kan keessan kun amma sagalee guddaan gadu dhibe. Sagalee Sagalee tokko lama sadii afur baay'ee sagalee baay'ee keessa baay'eedha. Miqqaan Vera jaratti garuu deebi'eera. Amma nyaannaqee hin dide waaqa addaamu wajjin jirtu maabiraatiin bobeessitu taanaan ati waaqa miti hin jedheen kanumarraa maabiraatiin qoxaariin hin tokka'ee ammas caal jedhe namichi na deebisu lammaffaa ammas dhuman kadhadhee achirra taa'ee waaqayyo dhuguma na wajjin jirta taanaan bootaa hojii kootti na deebisi iddoon kun nan madaaluun jedhee waaqayyo ammas ibsaa sana deebiseen bobeessi. Ati nagaadhaan aan jedhe iddoon dhaabadhu dhufee dubbii koo barbaada ammas waaqayyo teessorra jirta dhuguma isteejitti wajjin hojjetta yoo ta'e dhimma koo xumuriin jedheen ammas waaqayyoon amma bulee torbee isaatti dhufee kootu baqee mazmara sii kennaa naan jedhe kanaan booddee sitti isa dubbatanii waan barbaadan isa godhan hin dubbatin naan jedhe nan dhiisee ergaa kana utuu dhugaan bahe nan bira darbe lammaffaa torban jimaata darbee baqiinaa makaraa deemaa dhufutu dhufee akkana darbate na kuffise namichi garuu na dheesse garuu baqiinichi nan dhoomne keessaa bu'ee ka'ee na ol fuudhee na baate garuu harki waaqayyoo inni du'a nama oolchu inni qaanii nama oolchu har'a na wajjin dhaabate seeqanni du'a mana abbaa koo gashuuf danuu magaalaa waaqayyo kashabsiisee anaan nama galataa na godhu warri akka koo dhugaa waaqayyoo dhossitanii jirtan qanca waaqayyo isinitti kenne warri dhossitanii jirtan fuudhaa gara waaqayyootti fidaa waaqayyo dhugaa isinirraa barbaada waaqayyo ergaa isinirraa barbaada
nama kanatti immoo qoosina waaqayyoon naaf ittiin hojjeteera ittiin karaa naaf ta'eera qancee mana abbaa koorraa du'a barbaadu irraa qeexxa'eera anarra nama bilisaa ta'ee nama dhuga baatuu ta'eera kanaaf waaqayyo isaaniin naa eebbisa naa eebbisu ayyaana isaa isiniif abaayisu amma dhumaatti isin yaadaabu mana keessan ala keessan jireenya keessan waaqayyo eebbisu galanni Yesuusiif haa ta'u waaqayyoof ammayyuu galata walirraa